Araara walii godhuu hin dandeenyu. Dhiifama walii godhuu hin dandeenyu. Karaa yoo nuti nama tokkoof kan nuyi baay'ee gammannu yoo inni kufeedha kan nuyi waa'ee isaa ol kaafnee haasofnu. Yoo inni cabeedha kan nuyi waa'ee isaa ol kaafnee haasofnu. Yoo waa ta'eef garuu namni isa yaadatu hin jiru. Gaafa isin dhalattan caalmaa namni kan isinii baay'atu mana keessanitti duutanidha. Isin jabaadhaa du'aa malee. Gaafa namni dhalatu harmootii makanatti argee ilii deema deebi'a dhiirrachi nu baay'ee hunna kun biraa immoo. Gaafa du'u dhiira akka qaba. Gaafa du'aa namni baay'eedhaan yaadda'in. Wantoota addunyaa kanarraa na ajaa'ibanii muraasan isinitti hima. Ani yeroo hundumaa waan hin kolfaa deemu jireenya koo keessatti. Tokko gaafa gammachuu namaarraa gaafa namni du'u sana nama namaa biratti baay'atudha. Gaafa isin duutan namni isin hin beekne kan isin isinii boo'u fa'a na dhiba. Kun yeroo hundumaa na dhiba. Nama isin beeknetu wayyoo baala mucaa magaarii ture medha. Isin beeku boo'utti dhiyaata namni kolfuur. Lammaffaa waan na dhibu tokko isinitti tajaajilaa tokkoon hojiin isaa maa inni ta'e namichi sun yoo ta'e nama kan biraa gaafattani hojiin qabu tajaajilaadha. Maaliin qabu maaloodha? Hojiin qabu bakka tajaajiluma tajaajileedha. Tajaajiluun hojii miti yaa bakka hojii wangeelaa kana akka hojiitti lakkooftan jechuudha. Yoonaasiin hojiin kee maal jennaan Waaqayyoon waaqessuudha jedhan Waaqayyo isa lafaaf waaqa uume waaqa jiraataan waaqessaadha hojiin koo isa jedhe. Amma namni hojiin kee maal jedhe yoo na gaafateni hojiin koo wangeeluma lallabuudha. Sadaffaa waan na dhibuun isinitti hima. Abbaa manaa haadha manaa mana ooltuun ijoollee guddiftuun haati manaan kee hojiin ishee maal yoo jettaniini haati manaan koo hojiin qabdu. Kuni baay'ee mana dhiba. Ijoollee shan irraa isheetu haati manaan koo hojiin qabdu. Isaa wajjin ja'affaa guddifti.